Yooyyaa, akkam jirtu dhaggeeffattootaaf daawwattoota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa kabajamoo? Nagaan keenya bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu jecha, kanneen biyya keessaaf biyyoota hambaa garaagaraa keessa jiraachaa qophiilee keenya karaa TV, Teelegiraamii, Yuutuubii fi Raambilii Arraata Biyyoolessa Oromiyaa hordofaa jirtan, nagaan keenya bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu jenna. Egaan, eebba gooticha Waraana Bilisummaa Oromoo Zoonii Lixaa marsaa Dungoo Bilisummaa ilaalchisuun qophiilee garaagaraa qopheeffannee qabna. Qophiilee keenya kanas duraa duubasaa eeguun kan isin biraan geenyu ta'a. Haga xumuraatti nu faana tura. Isin keessummeessuun kan isin waliin turu ogeessota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin aan Haacaaluu Roobaati. Hayyee, sagantaa keenya akkuma isin beeksisne duraa duubasaa eeguun kan isin biraan geenyu ta'a. Jalqaba irratti kan isiniif dhiyaatu sirna alaabaa yaabsisu, akkasumas yaadannoo jaallan wareegamaniif. Jaal Daandii gara waltajjiitti haamileedhaan nu affeera. Wareegamnaa seenaa maqaamu. Itti wareegamnaa seenaa maqaamu. Jaal Fidaa gara waltajjiitti haamileedhaan. Jaal Fidaa! Jirtuu? Jira. Jirtuu? Jira. Woboon jirtuu? Jira. Abdiin sabaa jirtuu? Jira. Woboon jirtuu? Jira. Qabsoon xumura gabrummaa itti fufa. Bilisummaan dhiigaan ni dhufa. Ni dhufa. Jaallan qabsoo dhiigaan tola galmaan ni keenya. Impaayera Itoophiyaa afaan qawween ijaaramte afaan qawween dhiignee Oromiyaa walabaa ni ijaarra. Beelaaf dheebuuf hin jilbeenfannu. Ayya laallattuu bakka laannu. Rakkoo qabsoon qabdu qabsoo irra ni aanna. Alaabaa keenya nu Oromiyaa Finfinneerra ni birbisina. Injifannoon uummata Oromoo. Kaadhimamtoota guyyaa har'aa eebbifamtan akkasumas saba Oromoo kanaaf dhaamsa dhaaman qabu. Jaal Gamtaa Woboo gara fuulduraatti nuu simadhaa. Jirtuu? Jirra! Baga jiraattan. Baga nagaan xumurattan. Mooraa leenjii, dhadhabbii, beela, dheebuu isheen qabdu hundayyuu dandamattanii baga guyyaa eebba keessanii nagaadhaan geessani. Akkasumas kabajamoo, jaallatamoo qondaaltota Waraana Bilisummaa Oromoo zooniilee garaagaraarra jiranii, akkasumas leenjistoota mooraa leenjii Waraana Bilisummaa Oromoo ABO-WBO zooniilee hundarra jiranii fi leenjistoota keessan kan isin ijjin dadhabanii caba keessan, beela keessan, dheebuu keessan hundayyuu dafqa isinitti buusanii guyyaa har'aatiin isin ga'aniif hamilee laadhaafi. Isin guyyaa har'aatii kaatanii Waraana Bilisummaa Oromooti. Kanaaf waan dirree leenjii irratti barattanii baatan dirree waraanaa irratti hojiitti hiiktu. Dirqama fudhattanii baatan kamiyyuu, seera, heera, sagantaa siyaasaa barattanii baatan hundayyuu, isin kana booda Waraana Bilisummaa Oromooti. Waraana Bilisummaa Oromoo isa dhugaa, isa uummata Oromoo waliin dhadhaaf mataa guyyaa har'aatii kaatanii kaadhimummaa irraa gara Waraana Bilisummaa Oromootti. Har'a yeroo diinni keenya duula garaagaraa Waraana Bilisummaa Oromoo irratti geggeessuudhaan Waraana Bilisummaa Oromoo balleessineerra jedhutti, uummata keessan waliin dirree kam irratti iyyuu diinni kamiyyuu nu daangessuu hin dandeenye irrattiti eebba keessan xumurattanii baga nagaan geessanii jechuudha. Akkasuma Waraanni Bilisummaa Oromoo gara fuulduraattis leenjiinsaa dhaabbataa, kan diinni kamiyyuu daangessuu hin dandeenye, kan bakki kamiyyuu daangessuu hin dandeenye, kan haalli kamiyyuu daangessuu hin dandeenye itti fufaa. Isin immoo diina kee waliin wallaansoo wal qabuuf baatee dirree lolaatti argamta kana booda. Of qopheessiteetta jechuudha. Of qopheessitan miti? Wareegamaaf qophooftee? Akkas. Kanaaf iyyuu diinni keenya immoo, diinni nuti lolaa jirru, diina maallaqa nyaate, miindaa nyaate, waan qoonqoo isaatiif jecha sitti dhukaasuu loluuf deemaa jirta. Sana keessatti murannoo, cichoomina qabaachuun kee dirqamaa jechuudha. Murannoo, cichoomina, kaayyoo baateef kaleessa kichuun meeqatti citte, gootonni meeqa, hayyuun meeqa daandii isaan irratti kufan atoo galmaan gahuudhaaf nuti dhaloota duduubaan ittiin finnuu jechuudha. Nuti galmaan gahuudhaaf. Waan waraanni bilisummaa Oromoo kaleessa ittiin beekamu dalaguudha qabdaa jechuudha. Waan waraanni bilisummaa Oromoo ittiin beekamu. Kanaaf isin guyyaan keessan guyyaa bareedaa, guyyaa milkii, guyyaa injifannooti. Baga geessanii, baga walumaan geenye. Egaa haasaa dheeraa waliin hin qabnu. Qophooftaniittu miti? Qophooftaniittu wal fuunee yaanaa jechuu. Hin deemnaami? Ejjennoo sibiilarra jabaatu waraanni bilisummaa Oromoo kaleessa ittiin beekamu sana yaadachuuf dirqama qabda. Hojjechuuf dirqama qabda. Dirqama kee dirree nagaa irrattis, dirree lolaa irrattis waan barattee baate hojiitti hiiki. Gaafa hojiitti hiike, hojiitti hiikte firiin wareegama keetii, firiin wareegama jaallan kaleessaa bilisummaa saba Oromoo akka ta'utti yaadiitii wareegama kee bilaash akka hin taanetti of qopheessi jechuudha. Yeroo hundayyuu qophaa'aa ta'uu qabda. Yeroo kamiyyuu waraana bilisummaa Oromoo eega taate yeroo kamittiyyuu qophaa'aa ta'uu qabda jechuudha. Kanaaf of qopheessi. Of qopheessi. Lolaaf of qopheessi. Dammaqiinsa waraanni bilisummaa Oromoo qabaachuu qabu kamiyyuu akka hin sharafne, wareegama jaallan kaleessaa akka hin sharafne irratti of kitimii darbi jechuudha. Kanaaf manaasaa dheeraan qabu, baga geessanii, baga gammaddanii, guyyaan keessan guyyaa milkiidha. Hayyee haamilee. Jirtu? Mancaasaa gabrummaa jirtu? Hayyee, jirtuuf akka kanatti jirtu. Kabajamtoota qondaaltota Waraana Bilisummaa Oromoo waliigalaa, kabajamtoota barsiisota mooraa leenjii waliigalaa, kabajamaa gooticha Waraana Bilisummaa Oromoo, kabajamtoota kaadhimamtoota wbo marsaa dungoo bilisummaa, baga geessan, baga ifaajjii leenjiin qabdu, ifaajjii leenjiin qabdu, dadhabbii, qorra osoo hin jedhin, aduu osoo hin jedhin, waan hunda dandamattanii guyyaa har'aa baga geessan, baga gammaddan, ammallee irra deebiin baga ittiin isin gahe. Uummanni Oromoo bakka kanatti argames dadhabbii ijoollee isaa ijaan arguun isinillee baga gammaddan, baga ittiin isin gahen isiniin jedha. Kaadhimamtoonni waboo guyyaa har'aa wabootti dabalamtan sansakkaa fi hidhannoo waboon kanaan dura ittiin beekamu dhaalmaa godhachuudhaan osoo xurree gootaarraa hin maqiin akeekaa fi kaayyoo goonni irratti wareegame akka galmaan geessan imaanaa isinitti kennina. Barnoota siyaasaa fi barnoota waraanaa isin mooraatti fudhattan, hidhannoo sammuu fi hidhannoo mudhii jabeeffattanii guyyaa har'aa kana bakka kanatti argamtan dirree irratti itti dhimma ba'aatii dhaaba keessan boonsaa kan jedhu dhaamsa kiyya. Siyaasni qawwee malee, qawween siyaasa malee waan hin deemneef barnoota caa isin fudhachaa turtan akka siyaasni keessan qawwee wajjin wal utubee kaayyoon galma gahuuf guyyaa har'aa kana gara wabootti dabalamtanii ammallee baga gammaddan, baga ittiin isin gahe. Akkuma maqaa keessanii dungoo bilisummaa isiniin jenne, dungoon ofiisaatii baqee namaaf waan ifuuf ofii keessanii of gantanii saba keessaniif akka taatan dhaamsan isiniif qaba. Uummata Oromootiif bakka deemtan hundumatti akka aannanii fi garaatti qabbaneessitanii harqoota gabrummaa, hacuuccaa fi saamicha saba kanarra jiru akka wal taanee tokkummaadhaan irraa kaafnuuf. Walii keessan gidduutti hafuurri jaallummaa isin gidduutti dagaaguu qaba kan jedhu dhaamsa kiyya. Uummanni Oromoo yeroo ammaa kana bakka jiru hundumaatti ogeessa fayyaa hin qabu. Ogeessi fayyaa uummanni Oromoo baadiyyaa Oromiyaa keessa bakka hundatti qabu wbo. Uummata kee dhukkubfatu agartee bira hin darbiin. Waan of harkaa qabduun wal'aani. Yeroon ammaa kun waqtii gannaati. Akka inni bishaan ciisaa garagaraa ofirraa baqaqsee baasu gorsa kenniif ogeessi fayyaa waan hin jirreef. Akka inni callaa akka uummanni keenya callaa gaarii argatuuf ogeessa qonnaa ta'ii kallattii qaljeelchi. Waraana uummata isaarraa ba'aa buusu ta'i kan jedhu dhaamsa kiyya. Barnoota barachaa turtan sagantaa siyaasaa, heera ABO-WBO, kaayyoo naamusaa, warraaqsaa fi amaloota farra warraaqsaa wanneen kana kudhaammadhaatii guyyuu guyyuutti itti dhimma ba'aa. Tooftaa lolaa Tooftaa lolaa hojii kee idilee guyyaa guyyaa waan ta'eef guyyaa guyyaatti dursi malee hin durfamiin. Waan sitti dhufe akka kanniisaatti hiddi goota isa obbooda hin deebine gara mureessa kan kaayyoo galmaan ga'u ta'i. Uummanni Oromoo alaa fi keessaa dhimmi amma irra jiru dhimma Oromummaati. Dhimma Oromummaa irratti immoo tokkummaa barbaachisa. Sabni kun tokko ta'uu barbaachisa. Wal hubachuu barbaachisa. Waraanni bilisummaa Oromoo waraana saba isaa dhaggeeffachaa deemudha. Waraana waan saba isaatiif ta'u hojjetudha. Sanaaf qeerroo fi qarreen Oromoo mana teessanii duutan, du'a seenaa hin qabne duutan, falmadhuu wareegami, du'a hin du'in. Sirni kun sirni dulloomaan raawwii wanti inni uummata Oromoo irratti hojjechaa jiru waan har'a dhaloota har'aa qofa miidhee dhiisu osoo hin taane hegeree dhalootaa waan jaamsu. Ijoollee xixiqqoon barnoota irra hin jirtu. Wanti sirni kun fedhu lola. Lola waan inni fedhuuf immoo aangoo isaatti of jalatti tiksuuf lola fedha. Waraana fedha. Dhaloonni yoo barate waraanatti hin deemu waan ta'eef dhaloonni akka hin baranne barbaada. Tokkummaadhaan sirna kana ofirraa fonqolchuu qabnaa kan jedhu qeerroo fi qarree Oromootiif dhaamsan qaba. Uummanni Oromoo biyya alaa jirtan kanaan duras akkuma waboo yaadaanis ta'ee waan qabdanii waboo cina dhaabbattan ammallee waboo duukaa hiriiraa waboo tinnisaa kan jedhu dhaamsa kiyya. Uummanni keenya ofii agabuu bulee dheedhii fi bilchaataa nutti baatee waraana keenya sooree waraanni keenya guutuu Oromiyaa keessatti anga'ee diina isaa lolee kufee kuffisaa jiru. Galanni keessan guddaadha. Galanni nuti waliin qabnu immoo bilisummaa naga'u haaraa Oromiyaa keessatti fiduudha kan jedhuun qaba. Dhumarratti kaadhimamtoonni waboo marsaa dungoo bilisummaa akkuma maqaa keessan ta'a uummata Oromoo wajjin aannaniif garaa ta'a bakka deemtan hundumaatti waan saba guddaa kana hin qaanfachiifne, waan saba guddaa kana bakka bu'u, waan saba guddaa kana ilaallatuu fi dhimmi keenya dhimma Oromummaa fi harqota gabrummaa kana ofirraa kaasuuti jechuudha. Dafqi ati mooraa leenjii keessatti dafqite dhangala'uu dhiigaa bakkee dirree irratti dhangala'u sana si oolcha waan ta'eef guyyaa guyyaatti yaadadhuutii itti dhimma ba'i. Mooraatti madooftee asii baatee dagatteennaan wareegama rakashaa wareegamtaa jechuudha. Sanaaf wareegama keetiin kaayyoon tarkaanfachuu danda'uu qaba. Wareegamni jaala tokkoo saba kanaaf bu'aa buusuu danda'uu qaba. Wareegama gootaatiin dhiigni gootaa dambali'ee gara walabummaa bilisummaa Oromiyaatti saba kana ceesisuu qaba. Wareegama jaallan kanaan dura wareegamaniin, wareegama goototaatiin har'a geenyeerra. Nuti immoo dhaloota hegereetti dabarsina osoo hin taane, dhaloonni kun dhaloota qabsoo kanatti goolaba godhudha. Goolaba kan nuti itti goonu immoo afaaniin jechuu osoo hin taane hojiitti hiikuudha. Kan nuti hojiitti hiiknu guyyaa guyyaatti waan saba kana bakka bu'u hojjechuudhaan, xiiqii fi onnee guutuudhaan saba keetiif loluudha kan jedhu dhaamsa siif qabu. Egaan ijoolleewwan asirratti argartan, uummanni Oromoo argaa jiru. Ijoollee gateettiin isaanii hidhannoof qawwee malee harkoota gabrummaa hin baannu jechuun diddaa isaanii abbaa irree irratti agarsiisuudhaan, hidhannoo sammuuf mudhii hundaan faayamanii, gootummaa laggee faarraa dhaalanii faayamanidha. Maarree isaan kana keessas kan isin baay'ee jaallattan weellistoonni inuma jiru, isaan immoo waa isin biraan geenya jechaa jiru. Weellisaa isin baay'ee jaallattan Jaal Boonaaf Jaal Abdiin gara waltajjii achi as dhufu, waan isaan jedhan waliin dhaggeeffanna aamilee. Jirtu? Wawan jirtu? Abdiin sabaa jirtu? Gaachanni firreen uummata Oromoo jirtu? Baga geessan. Dirree Baaroo Tumsaa Taalale Mooqiltuu, yooyaa jenneerraa, isin akkam jirtu? Dirree Baaroo Tumsaa Kaanele Mooqiltuu, yooyaa jenneerraa, isin akkam jirtu? Imaltoota kaayyoo jirtu, jaalawwan koo, baagaattiin isin ga'e guyyaa eebbaa WBO. Warra aduu saafaa hundaa dandeessanii, waadaa Oromoof galu baagaarra geessanii, baagaarra geessanii. Nuti dadhabuudhaan nu leenjisaa turtani, nus taane argamna akkuma siin jettani. Heeraaf seera dhaabaa hundaa nu barsiistani, gaalaasumaa jenneerra gaalaasaa qabdani, gaalaasumaa jenneerra gaalaasaa qabdani. Falmani goona hanga bilisummaa, falmani goona hanga walabummaa. Abdiin Oromiyaa eeyyee isuma, abdiin Oromoota eeyyee abdiin Oromiyaa eeyyee isuma, abdiin Oromoota eeyyee isuma. Biyya ijaaruudhaaf hin teenyu ammallee, ittuma leenjifnaa amma daddaballee. Warra lubbuu isaarraa saba isaa jaallatu, warra dantaan feenee dhugaadhaan dhaadatu. Dabboonni keenya dhiigaan nuuf saqanii, nuti galmaan keenya galaasan galaasani. Haala amaa keessatti qabsoo asiin ga'ani, bara baraan yaadannaa warra sabaaf kufan, bara baraan yaadannaa warra sabaaf kufan. Falmani goona hanga bilisummaa, falmani goona hanga walabummaa. Abdiin Oromiyaa eeyyee isuma, abdiin Oromoota eeyyee isuma, abdiin Oromiyaa eeyyee isuma, abdiin Oromoota eeyyee isuma. Tarkaanfannee fagaanneerra, sichi hin dhokatu, qabsoo sabaa goolabatti goona, hayyoonaa boqottu. Tarkaanfannee fagaanneerra, sichi hin dhokatu, qabsoo sabaa goolabatti goona, ayyoonaa boqotu. Tarkaanfannee fagaanneerra, sichi hin dhokatu, qabsoo sabaa goolabatti goona, abboonaa boqotu. Tarkaanfannee fagaanneerra, sichi hin dhokatu, qabsoo sabaa goolabatti goona, abboonaa boqotu. Qabsoo sabaa goolabatti goona, ayyoonaa boqotu. Qabsoo sabaa goolabatti goona, qabsoo sabaa goolabatti goona, ayyoonaa boqotu. Qabsoo sabaa goolabatti goona, falmani goona hanga bilisummaa, falmani goona hanga abdiin Oromiyaa abdiin Oromoota abdiin Oromiyaa. Galatooma, ulfaadhaa, fayyaa ta'a. Gara bakka isaaniitti nu deebisaa, ammayyuu haamilee. Kanatti aansuun ammoo barsiisaan as dhufee dhaamsaan isiniif dabarsuun qaba. Yeroo hedduun isinitti dadhabee isin qaree amma immoo bu'aa dadhabbii keenyaa waliin arguu keenyaaf anis hedduu gammadeera, isinis baga gammaddan isiniin jechaa jiru jaallabsii gara fuulduraatti. Jirtu? Jirtu? Xumurri diddaa gabrummaa itti fufa. Injifannoon ni kaan ni dhufa. Xurree jaallan ni kaan tataraaran galmaan ni keenya. Akeekaa fi kaayyoo ABO WBO galmaan ni keenya. Alaabaa keenya handhuura Oromiyaa Finfinneerra ni mirmirsina. Injifannoon kan uummata Oromooti. Walumaa gala jaallan waan baay'ee isiniin jedhaa oolaniiru. Warri gara kaadhimamummaarraa gara miseensa waraana bilisummaa Oromoo ta'uutti nagaan dhuftan beelaa fi dheebuu dadhabbii leenjiin gaafatuu fi qabu kamiyyuu dandamattanii baga nagaan guyyaa eebba keessanii geessanii isiniin jedha. Akkasumas dabalataan kabajamaa keenya uummata Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo jalqaba leenji'uu isaa irraa kaasee, dhalachuu isaa irraa kaasee har'as leenji'ee haga inni bakka kana gahutti dadhabbii leenjisuun gaafatu kamiyyuu bakka uummanni tokko akka dhaaba isaatiitti bakka dhaaba isaatii bu'ee dhaaba isaa bira dhaabbatee dhaaba isaa tinnisuuf akka buutanii tinnistanii har'aan gahuu keessaniif galati keessan bilisummaa isiniif haa ta'uun jedhe. Kun gammachuu guddaadha jechuudha. Maaliif jennaan diinni keenya kaleessa waan baay'ee odeessaa ture jechuudha. Warri galaanichaa fi qurxummii adda baafna jedhanii odeessaa turan galaanichis isuma addana jiruudha. Qurxummichis isuma addana jiruudha jechuudha. Adda baasuun hin danda'amne jechuudha. Warri galaanichaa fi qurxummii adda baafna jedhanii rarra'aa turan, jooraa turan, raammoo isa galaana keessaa qurxummiidhaan nyaatame ta'u malee yeroo isaan itti galaanichaa fi qurxummicha adda baasan hin jiru jechuudha gabaabaatti. Kanaaf warri har'a gara miseensa waraana bilisummaa Oromoo ta'utti deemaa jirtan kun guyyaa har'aa irraa kaatanii guyyaan kun guyyaa isinitti saba keessaniif imaanaa saba keessanii kana imaanaa saba keessan isinitti naannee dhaabbachaa jiruu kana fuutanii galmaan gahuudhaa fi irbuu itti seentaniidha ijaa ta'eef gaafa asii baatan akkuma jaallan isinii dhaaman uummata keessan yeroo dheeraadhaa fi hacuuccaa jala ture yeroo dheeraadhaa fi gabrummaa fi hiraarfama jala ture bilisa baasuudhaaf haga xumuraatti itti jabaattan isinii dhaamnaa jechuudha. Uummati Oromoos walumaa gala akkuma gaafa jalqabarraa ka'ee dhalachuu waraana bilisummaa Oromoo irraa ka'ee waraanni bilisummaa Oromoo dhaabni ABO WBO dhaaba isaa ta'uu hubatee waraanni bilisummaa Oromoo ilmaan isaa ta'uu hubatee har'a waraana isaa bira dhaabbatee eebbisiifataa jiru irra deebiidhaan galati keenya guddaadha, galanni keessan bilisummaa isiniif haa ta'uu isiniin jedha. Uummanni Oromoos waraanni bilisummaa Oromoos akka waliigalaatti qeerroon bilisummaa Oromoos qabsoo nuti geggeessaa jirru qabsoo karaatti rarra'ee hafu yookiin karaatti dhaabbatu otoo hin taane alaabaa isin har'a bakka kanatti argaa jirtan handhuura Oromiyaa haga magaalaa Finfinnee irra dhaabbannee sirna hacuuccaa fi saaminsaa uummata Oromoo irraa kaasnutti qabsoon keenya itti fufaa jechuudha. Impaayera Itoophiyaa akkuma hundiyyuu beeku. Impaayera Itoophiyaa yeroo dheeraa hacuuccaa saamichaa fi saaminsa diinagdee uummata Oromoo irratti geggeessaa ture. Kan humnaa fi afaan qawweetiin nurratti fe'ame yeroo nututti nurraa kaasi jennee kara nagaa kadhannu hin jiru jechuudha. Afaan qawweetiin nurratti fe'ame afaan qawweetiin ofirraa fuune qilee humnaa jechuudha gabaa. Xumura irratti uummanni Oromoos waraanni bilisummaa Oromoos qabsoo har'a wal jabeessitanii waliin geggeessaa jirtan haga salphinaa fi gabrummaan koloniin Oromiyaa irraa ka'ee Oromoo irraa ka'utti hamma dhumaatti waliin jabaattanii akka qabsoo kana geggeessitaniin isinii dhaama. Injifannoon kan uummata Oromooti. Jabaadhaa, galatoomaa. Ayyee aamileedhaan gara teessuma isaaniitti nu deebisaa. Nagaa jirtu? Nagaa keessanii? Baga nagaan guyyaa eebba keessanii ittiin isin ga'een isiniin jedha. Akkasumas kaadhimamummaa irraa baga Waraana Bilisummaa Oromoo gara miseensa WBOtti nagaan makamtan yookiin itti dabalamtan isiniin jechuun barbaada. Bu'aa bahii leenjiin qabu hundayyuu injifattanii bakka kana gahuu keessaniif gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Kanaaf hojii keenya, kaayyoo keenya waan manaa baaneef milkeessuuf uummata keenya waliin dirree bobbaatan kam irratti iyyuu bakka hojiif deemtan kamitti uummata waliin akka aannaniif garaatti, akka mataadhaaf dhadhaatti warra waliin jiraatu ta'uu qabduun isiniin jedha. Itti dabalee daandii yookiin xurreen jaallan nuuf baasan irraa hin maqinaa. Maqxanii yoo argamtan akka bishaan malkaa gadhiisee fi akkasumas namni kaayyoo gadhiise dachiidhaan dhugamee hafa. Kanaaf daandii irraa hin maqinaan dhaamsa koo isa guddaadha. Wbo isa bilisummaa sabaaf hojjetu akkasumas yoo guyyaan isaa ga'e immoo kan itti wareegamu akka taatan dhaamsa koo isa olaanaadha. Irra deebi'ee baga nagaan geessan. Hojii keenyaaf karoora of hirkaa qabna. Rakkoo keenyaaf furmaatni jira. Hojii keessanitti jabaadhaa. Warra Oromiyaa bilisoomte irratti dirree bareedduu irra waliin jiraatu Waaqni nu haa godhu isiniin jedha. Injifannoon uummata Oromoof. Gara teessuma isaaniitti nu deebisaa. Jirtuu? Diddaan gabrummaa jirtuu? Baattonni irbuu shinniggaa jirtuu? Rakkoo qabsoon qabdu qabsoon irra ni aanna. Oromiyaa dhiigaaf lafee keenyaan ni ijaarra. Haala yaallattuuf galtuuf bakka hin laannu. Cunqurfamtaa irra ni aanna. Hanga walabummaa fi bilisummaan Oromoof Oromiyaa mirkanaa'utti qawwee keenya lafa hin keenyu. Irbuu jaallan keenyaa dhiigaan ni mirkaneessina. Oromoon kan Oromiyaati. Oromiyaan kan Oromooti. Woboon ilma Oromooti. Injifannoon uummata Oromoo. Akkuma beektan guyyaan kun guyyaa eebba gooticha waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaati. Egaa haalonni hagam haa ulfaatan malee dhiibbaan alagaaf firaanis diinaanis itti haa heddummaatu malee baattoon irbuu sabaa korommiiwwan dirree qabsoo hadhaa qabsoo kamiifuu osoo hin jilbeenfatin Shiraaf ololli diinaa kamiyyuu osoo isaan hin cabsin, irreen abbaa irree, irreen gabroomsaaf osoo itti hin jabaatin dhiibanii saatii kana ga'aniiru baga gammaddaan isiniin jenna. Egaan dhaggeeffattootaaf daawwattoota miidiyaa Arraata Biyyoolessaa Oromiyaa qophiin keenya duraa duubasaa eeguun isiniif dhiyeessaa turre kana fakkaata. Qophii addaa biroon haga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa kan isiniin jedhu ogeessota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin an Haacaaluu Roobaan ture. Horaa bulaa deebanaa injifannoon uummata Oromoof. Woboon jajjabeen jirtu. Sagalee kee dhageessisii diina kee naasisii. Sagalee kee dhagee yeroo manaa gabbee jirra ni jirra jirra woboon jirra jirra abdiin boruu jirra.